ይረከኬ ወሊን ጅራቹን በርባዱ ዩያ አሽማከም ጅርቱ ከበጀምቶ ታፈር ደፍቶ ተቆጲ ኦሮሚያቱ ዩኒፎር ነጊያፍ ጀለሊ ተኩማን በከጅርተኑ ዳቲ ሁንደኬሰኒ ፊያተው ጅቻ ዩያራሌ ሴና ዱኛ ሊሳ ነመበርሲሱ ነመበሸንንሲሱ እስኒፍ ቀበጤን ዳዴራቲ ሃንገቱ ምረቆጲ ከናቲ ላይክ ኢፊ ሼር አከኑመሌ ነሞኒ ቻናሊ ኬኛ ፋራታተን ሰብስክራይብ ጎጁን ማቲ ኬኛ ከታተን ከበጃን ሲንጋፈቻ ከለቹማን ገረሴና ከናቲ ከንሲ እንደበርሱ አንገመጭ እስተሾሜ it out. ወጎ ተምራሳፍ ወሊን ከንጅራተን ሃዳ መናፊ አባ መና ተቁጥጥሬ ማቲን ኩን በረጅሬኛ ወሊ ወሊሳኒ ከሰቲ ኢጆሌ ለመሌ ሆራተኒሩ ሃቲ መና ኢጆሌ ሼ ጉድሱን ገዬ ሼ ከምባቱ ይሮታቱ አባ መናንሞ ወጂ ቢዝነስ ይጉርጉዳ አከመጋለ ሰናራት ቦባኤ ገሊ ጉዳ ነማርከም ሲሱዳ ጃለላፊ ከበጃን ወጎ ተምራሳ እርግጅራተኒ ቦዳ አባ መናን ጉያ ተኮ ለፋከኤ ጀቸናሲሳ ሃዳ መናሳት ዱበታ ጉንስ ነጅብ ሲስቴታ ከናምቦዴ ሲወሊን ጅራቹን በርባዱ ጀዴሽት ዱበቴ ይሮ ከነቲያቲ መናን ማልኮዴን ሲትበሌሴ ማልኮቱ ሲትጅብ ሲሴ አኖ ሀልከኔፍ ጉያ ሲቲን ኩኑንሱፍ ጆሌ ኬኝ ጉድሱፍ ኦሊፍ ገድንጀዳ ጀቴሮ ጋፈቱኒ ፉልኬ አከዱራት ሂምበሬዱ ቃምኒኬስ ደረንደበሊ ፍርደቴታ ቁልቁልነኬሌ ሀንገከናት የገቻይን ጀርቱ ርፌንስኬ አኩማርኪቱ ቡቡቃ ጅራ ኮጴፊ ኡፈኒ አቲካወቱ ከነሞትኒ ኡምሪንሳኒ ዱሎመኒ ካወተኒ ወሊን ተኮዳ ከናፈቲ የሮ ከነት አናፍ በሬዱ ኪየዋኒን ታኔፍ ድበርቴከኬ ወሊን ጅራቹን በርባዱ ጀዴ መነዲ ሴፊ በይ የሮ ከነ ሃቲ መናንኩን ባይ የገድዴ ቦሴ እጁሌሼ ወሊን ቆፋሼ ጅራቹን የገልዲ አባም መናንሼ ኩን ነመቀቤኝ ቀቡ ዱሬሳ ሶሬሳ ዋነ ቱሬፍ የሮ ሰነቲ ኢሳዳፍ በሬዱ ታቴ ከነርገምቴ ድበሮ ቶኮ ጃለቴ ሀሪሮስ ወሊን ጀልቀበኒ ባይኤ ነማ ቀበኝ ቀቡደ ምትሬ ድብርቱን ሄዱንሞ ነመከና ፍለቱ ምትሬ ድብርቲን ኩን ሃደመና ሳወሊን ደፌ ቀበኝ ሳህረቴ ጉቱማ ጉቱቲ አከወሊከን እርግ አሪፈችስቴ ቦዳ የሮን ጋይለሳኒሌ አከሰፊሰንታሲሱን ወሊን ጅራቹ ይገለኒ ድረኝ ጃለላ ቡልቲን ገረጀል ቀባከሙ ባይሆ አ ሚደጋ ኢናፍሲሳ ነምንሁንዱ ኦቶ ኢትሴኔ ከነመጀቺ ሱራሚቴሬ ወረን ከነብረስ ከነመተቱሬ ሃተኡቲ ገሩ ጉያ ኬሳ ይሮ ይሮን ሱተሱታ ቀበኝ አባማናን ቀቡ ዱማ ኪሳራ ጉዳን ይሰጠቀባኒ ዱፋ ባቲውን ሙራሰኬ ሰትሌ ጉቱማ ጎቱ ተንገጀ ደሙቲ መነሳ ኮንኮላታሳ ማለቀሳ ባንኪ ዳቀቡ ሁንዱማ ዩኒ ደቤ ይሮ ከነቲ ገሩ ራኮን ገረብራሰ ቆነሜ ሃቲ መናሳ ለመታ ጃለቴ ፌዴ እሸንሞ ጃለቴ ወቶንታኒ ቀቢኝ ሳርግቴ ቴሩምዴ አቶ ህዮምቴታ አሞ ማለቀሆማዩን ቀብዱ ማለን ስብራ ኤገሬ ጀቴኒ ጋፈቲኒ ይሮ ከነቲኒ ማልጀቹዳ አኒ ቀበኝ ጠበጅናን ነዲስቴ ደምታይ ጀደይሮ ካፈቱኒ ጀቹመ እኒ ሃደመና ሳት ድበቴ እራ አደበሄን አኒ ይረከኬ ወሊን ትራቹም በርባዱ ጀቴ ዴቪስቴቪ ዋንቀብዱ ቀበቴ መነዲስቴቪ ባቴ ስላ ካዮንሼ ሃለከሚኒዩ ቀበኝሳ ወለካት ህርማቹ ደሚቴሬ ቀበኝ እርገዱሜ ቦዳ ኢሰብራ ዋንደለግዱዋኒን ቀምኔፍ መነዱባቲ ኢሰድ ኢስቴዲየም ዴ ካናን ጉበቻ ረከቻ ጅራቹ ጀልቀቤ አከጨራት ኤጉያ ተኮ ሙጫንሳ ሃዳመናሳ ጀልቀባራ ጎደቴ ዶኩብሰቴ ሆስፒታላን ሲና ዶኩምኒሳሌ ደረኗን ታማቴ ፋቲመናንሳ ዱራ ቢልቢልቴፊ ኮቱ ሙጫንኪዮቶ ሂንዱኢን ኢጃን አርጊ ጀቴኒዋም ዲኒ በተለፊጋ ሆስፒታላይ ሮዴሙ ሙጫንሳ ባየ ዶኩብሰቴራ መዲቲሞ ሃቲመናሳ ፎክስቱ ሪቬንስራ ከምቡቄ በሬድነ ከንደብደ ከምፉርደት ጀዴ ኢሴ መና ከምበይ ፋላታቴ በሬድነ ኢጆሉም ማሽት ዴቢኡን ድርባ ድርቡማ ቀብድ ፈካቴቲ ስላስ ጀልቀባ በሬድነ ሸርጌ ጀልጤ ትፉዴ ምቲሬ ሃደ መናሳ ከና ኢሴ ዴሙ ሳቲ አሱመቲ ጋቢን ሰጀልቀቤ አከሚቲ ዴቢቴ በሬዱ ደንዴሴ ጀዴ ይሮ ጋፈቱኒ ሃቲ መና አማ
kanakkaasofnuuf siwwaamnee mucaan keenyi du'aaf jireenya giddoo waan jiruuf wanta barbaachisu gochuu qabnaa jettee gaafattiinii. Torbanoota muraasa mana yaalaa keessa waliin erga turanii booda daa'imni isaanii fayyaa. Sammuu isaatiif deebiin arganneetii akkamitti bifa kanatti deebi'uu dandeessee jedhee ammallee yeroo gaafatuunii. Yeroo ati na dhiistee deemte sana ani waa'ee biizinasii ati hojjechuu guyyaa guyyaadhaan gadi bu'aa jiruu yaadda aan ture. Ati garuu homaas hin dhiphisnee kana dhiistee dubartoota babbareedoo magaala keessa jiran filtee waliin akka garaa kee ta'aa turte. Kun anaan baay'ee na dhiphisaa, nyaata na dhorkaa, nagaa na dhoowwachaa ture. Yeroo na waliin turte guyyaa tokkollee hojii mana keessaa na gargaari jedheen si gaafadheen hin beeku. Baatee galtee dhiqatteetu nyaattaa. Bareedina koof otoo hin taane bareedina keetiif jecha yeroon si waliin ture dhiphachaan ture. Maal akkan fakkaadhu illee situ natti hima malee ani guyyaa tokkollee yeroo argadheen fuullee dura dhaabbadheen hin beeku. Waa'ee koo dhiiseen, waa'ee ijoollee koo, waa'ee mana koo, waa'ee qulqullina kee dhiphachuutu qabeenya natti ta'e malee anoo karaa kanaatiin na ilaalta jedheen guyyaa tokkoyyuu yaadeen sammuutti godhadheen hin beeku jettee isatti dubbatte. Ammallee itti dabaluun erga ati anarraa adda baatee booda abbaa ijoollee koo dhabuu kootu na qaanesse, na leeyyaasise, qofaatti na hambise malee boqonnaa guddaan argadhe. Kaan yoo hafe bakka kee hangan dhiphadhu mataa kiyyaaf dhiphachuun jalqabee nan dibadhaa, nan nyaadhaa, ijoollee koo nan kunuunsadhaa. Yeroo gahaa hedduu waan hin qabuuf ijoollee koo waliin illee baheen yeroon bashannanu nan argadhe. Kanatu namummaa koo duraatti akkan deebi'u na taasise. Wanta natti himtee narraa adda baateef immoo guddaa galatoomii, ijoollee koos guddisuu hin dadhabu jettee jala murteetti dubbatte. Yeroo kanatti abbaa manaanis baay'ee gaabbee waan na tureef maaloo walitti haa deebinu, jaalala keenya duraa baay'ee yaadeera, mana koo duraatti deebi'uun barbaada, sirratti dubartiin ani fuudhellee ani hiyyoomnaan nagattee deemte jedhee yeroo gaafatuuni. Anillee otoon si waliin ta'ee baay'ee natti tola ture. Haa ta'uutii garuu yeruma ati na dhiistee deemtu ishuma ati tuffatte dubartii sanaan dhiirri jaallatu argamee abbaa manaa godheen. Kunoo gadameessa koo keessatti illee daa'ima gara biraa isaaf hin qabaa. Amma jireenya gaarii ho'aa ta'e jiraachaatiin jira. Situ haalaan hubachuu baate malee yeroo hunda abbaan manaan koo dhufee daa'imni keenya maalirra akka jiru ilaalee deebi'aati ture. Kan jalqabe suma waanna ta'eef ifamni immoo sitti barfateera. Nagaatti jireenya kee jiraadhu jettee daa'ima ishee fudhattee gara mana isheetti deebite. Dubartiin yeroo deessu, ilmaan yeroo godhattu, bareedinni ishee mana isheen keessa jiraattudha. Ijoollee ishee haala ittiin kunuunsitu qulqullina abbaa manaa isheedha. Hojiin baay'eetti heddummata. Sana garuu nuffe otoo hin jedhiin of ilaaluufillee yeroo otoo hin qabaatiin umrii ishee guutuu jiraatti. Yeroo kana garuu abbaan manaan fuularraa galagalfatee qalbii ishee cabsuu kan qabaatu otoo hin taane bakka dadhabdetti gargaaruu har'ina ishee guutuun dirqama isaatiin dhaamsa seenaa kanaa qophii keenya guyyaa har'aati. Hanga yoonaatti yeroo keessannaaf kennitanii dhaggeeffachaa waan turtaniitiif guddaa galatoomaa jechaa yoo jaallattan laayik, yoo irraa barattan sheer gochuun obboloota keenyaaf illee qoodaa jechaa seenaa gara biraatiin hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif nawaa. Yeroo gaarii.